Bari arguf garanu bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui Afidaf utalcho yergodaf miliki kadde kutten baneef waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kocho qocaadhaaf dhagacha kennaa maaltu dida jirra hunda bacha jirra kunar alle jirra kana mammo aksisa umamni sera dabse raji barakana rajaka erga uken aga damse mamma kana mammo aksisa raji barakana ya jama bolna kessa tesse bolna qotti alabashe ilmorrmai shirani garaf qalbi ki yakatani Akan sirracitu fiadani Malgoden an sirracita Sifuden gici kolita Sifuden gulli solita Sifuden dadar kolita Sifuden shalla kolita Sifuden syukutelita Sifuden sabbatalita Sifuden awadalita Shirani isado dorsisani akan sirracitu fiadani malgoden an sirracitu sifuden aje kolita sifuden sarbo kolita hora konsilita sifuden nakambelita sifuden macharanita Shashe kolita Sifuden udar kolita Sifuden bampich kolita Sifuden nanjo kolita Sifuden hammayalita Bulle bari arguf garanu bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Gadaa News Network keessummaa tokko qabanneetiin dhiyaanneetiin jira. Keessummaan keenya har'a ogeessa seeraati. Haaluma yeroo biyya keenyatti ta'aa jiru irratti dhimmoota garaagaraa kaafnee mari'achuuf affeerreetiin jira. Turtiin keessan nu wajjin ta'uun affeeraa keenya.
Tole keessummaa keenyaa har'aa Dr. Hussein Turaa Waamichaa keenya tole jettee toora iskaayipiitiin argamu keetiif ulfaadhu. Ayyee Usmaan isinis naaf feeruu keessaniif hedduu galatooma. Hayyaa ta'u akkuma beekamu Oromoo fi Oromiyaan yeroo ammaa haala hamaa keessa akka jirtu beekamaadha. Ajjecha artistii Oromoo Haacaaluu Hundeessaa hordofuudhaan hidhamuu hooggantoota qabsoo Oromootiin wal qabatee Oromiyaa keessatti mormiin guddaan ka'uudhaan lubbuun namoota 200 fi hanga 50 olii akka darbeetu gabaafamaatiin jira. Mee Haacaaluu Hundeessaa wareegamu akka nama tokkotti maaltu sitti dhagamee haalli Oromiyaa keessa jiru hoo maal quba qabdaa hoo kara ka'e kana wal qabate? Haacaaluu Hundeessaa wareegamuu gaafa dhaga'u amanuu hin dandeenye akkuma namoota biroo hedduu gaddee gaddi suni hanga ammaana keessaa hin baane. Haacaaluu Hundeessaa weellisaa qofa miti akkuma hundi keenya beeknutti agartuu fi sagalee uummata Oromoo ture. Sirbi isaa hundi uummata Oromoo jajjabeessuu hamilee itti horuu wayita uummanni abdii kutachuuf ta'eyyuu jirra jedhee uummanni jiraachuu fi hamilee horatee akka qabsoo isaatti fufuu fi walumaa galatti Oromoo jiddugaleessa godhatee jireenya isaa akka jiraataa turee fi Oromoofis jedhee kan wareegame waan ta'eef Haacaaluun wareegamuun hedduu na gaddisiisee keessattuu akkaataan inni itti wareegame bu'aa siyaasaa irraa argachuudhaaf itti yaadamee karoorfamee waan ta'eef hedduu na gaddisiise. Isa hordofee haalli Oromiyaa keessa jiru akkuma waliin beeknutti jalqabumarraayyuu isa wanti ajjeesanii fi Oromoo miidhuudhaaf Oromoo irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf keessumaayyuu hooggantoota qabsoo Oromoo kan ta'an kanneen akka Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi kanneen amma maqaa dhoofnee fixuu hin dandeenye hedduu hidhamanii jiru. Wanti Haacaaluun ajjeefameef oolee osoo hin bulin ifa bahe jechuudha. Sunis gadda dabalataa, aarii dabalataa akka nama tokkootti natti uumee jira. Haacaaluun wareegamuu isaa qofa miti akkaataan inni itti awwaalames fedhii uummata Oromootiin ala ture osoo uummanni Finfinneetti sirni gaggeessaa kabajaan godhamee fi awwaalamuu qaba jedhee osoo uummanni falmu osoo uummanni gaafatu tuffiidhaan maanna dhibdeedhaanii bakka ofii fedhanitti deemanii ni awwaalanii. Uummanni guyyaa san boo'icha irratti argamuudhaaf dhufes waraana itti bobbaasanii namni hedduu akka ajjeefamee dhageenyee hedduu gaddinee walumaa galatti mootummaan itti yaadee Haacaaluu ajjeese. Haacaaluun bakka bu'aa Oromooti. Inni ajjeefamuun akka Oromummaan yookaan sabboonummaan ajjeefamuutitti hubadhaanii tarkaanfiiwwan achias mootummaan kun uummata Oromoo irratti fudhataa jiru yoo laalu. Ayyaa ta'u galatoome Dr. Hussein amma kallattummaan gara ogummaa keetitti waa wal qabatanitti darbina. Akka seera Itoophiyaattis haa ta'u seera idil addunyaatti namni tokko shakkameetiin to'annaa seeraa jala yoo oolfamee jedhe hanga mana murtiitti dhiyaatee namni sun itti rageeffamee yakki isaa beekamutti namni kun shakkamaadha. Mootummaan Itoophiyaa wanti tibbana godhee jedhe akkuma dura kaasuuf yaallee ajjecha artisti Oromoo Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabate hooggantoota qabsoo Oromoo akka Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa fi kanneen biroo Jawaariin dabalatee namoota 35 gaafumaa reeffi Haacaaluu Finfinnee irraa gara Ambootti geeffamaa ture san to'annaa jala oolchanii guyyaa ta'an booda immoo mana murtiitti dhiyeessan. Namni tokko osoo waan duratti jedhe kana ragaan irra geeffamee yakki isaa hin baramin fuula isaa miidiyaa mul'isuudhaan akkanumallee abbaa yakkaa taasisanii waan garaagaraa irra dhiyeessuun maqaa balleessiif olola oofuun kun bu'uura seeraa akkamii qaba? Gaaffii gaariidha Usmaanii. Akka seerri idil addunyaa jedhuttis akkasumas akka heera Itoophiyaatti namni yakka dalaguudhaan shakkame tokko mirga akka nama bilisaatti ilaalamuu qaba. Presumption of innocence kan jedhamu jira. Isa bira darbanii olola miidiyaadhaan irratti oofamu. Yoo argitu ittuma yaadanii karoorfatanii siyaasaaf akka Haacaaluu ajjeesanii fi namoota achi keessatti dha'uu barbaadan dhayaa akka jiran argita. Karaa biraatiin ammoo namni shakkamee to'annoo seeraa jala oole tokko mirgoota
heera Itoophiyaa jalatti fi seerota idil addunyaa kan mirga dhala namoomaa kabachiisan jalatti tumaman hedduutu jira. Mirgoonni sunniin kabajamuu fi qabu jechuudha. Fakkeenyaaf the right to remain silent, dubbachuu dhiisuu, mirga abokaatoo argachuu, mirga maatii fi namoota isaan dubbisuu barbaadaniin daawwatamuu, akkasumas haala gaariin qabamuu jechuudha. Mana sirreessaa yookaan mana hidhaa sanitti mirgi namoomaa guutamee nyaata gahaa argatanii, akka bultii gahaa argatanii bakka akka gaariitti akka qabamanidha seerri kan tumu. Haala amma dhageenyuun namoota qabaman keessaa gariin isaanii tumamanii akka miidhamanis dhageenyee jira. Mootummaan ammoo namoota dirqisiisee tumee dararee akka dhukkubbii itti dhagamu san irraa ka'anii uf yakkan taasisuu hin qabu. Fakkeenyaaf Shamsaddiin Tahaa tumamuusaa reediyoon Jarmanii kan Amaariffaan gabaasee jira. Kanneen biroos maal keessa akka jiran hin beeknu. Maaliif abokaatotaan daawwatamuu dhorkamee jira. Jawaar fa'aa maal keessa akka jiran hin beeknu. Baqqalaa Garbaa fa'aa, Hamzaa Booranaa fa'aa walumaa galatti namoonni kumaatamatti lakkaa'aman akka mootummaan jedhutti namni gara 3,500 olii to'annoo jala oolee jira. Ragaawwan an akka dhuunfatti qabu. Fakkeenyaaf Arsii keessatti namoonni amma to'annoo jala oolfamaa jiran dararaan hanga malee irra gayaa jira. Caccabsanii tumanii namni akka horoomatti hin deebine godhaa jiranii. Kunis akka seera Itoophiyaatii fi seerota idil addunyaatti Itoophiyaan fudhatteetti fudhatama hin qabu jechuudha. Mootummaan heeraa fi seera cabsee mirga namoomaa sarbaa jira jechuudha. Ayyee gaariidha. Mee garuma hoggansa qabsoo Oromoo kanneen amma mootummaadhaan mana hidhaatti darbataman himannaa mootummaan Itoophiyaa obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa fi eegdota Jawaar dabalatee reeffi Haacaaluu magaalaa Finfinneerraa bakka dhaloota isaa Ambootti geeffamaa osoo jiru magaalaa Burraayyuu irratti akka danqamu taasisuu reeffa humnaan fuudhanii Finfinnee deebisanii waajjira Biltsiginnaa Finfinneetti argamutti humnaan seenanii akkasumas qondaalonni mootummaa walgahii irra jiraachuu waan beekaniif ajjeechaa waxabajjii akka bara darbee san deebisuudhaaf itti yaadamee waan godhamedha kan jedhu Jawaar Mohaammed fi Baqqalaa Garbaa dabalatee namoota 35 akkasumas eegdota Jawaaris jechuudha. Mootummaan akka himannaa baneetti eegdonni Jawaar meeshaalee waraanaa guutuu hidhatanii akka jiranii fi raadiyoo qunnamtiis hedduu akka harkaa qaban waajjirri yookiin abbaa alangaa federaalaa ibsa kennaniin meeshaaleen kunniin harka qabameetiin qoratamaa jira. Humna waajjira san seenanii eegduu waajjira sanii kan ture poolisa tokko irratti namoonni Jawaar wajjin jiran dhukaasuudhaan lubbuun poolisii tokko darbeera ka jedhudha. Himannaan isaan qindeessanii ibsa kennaatiin turanii waajjirri abbaa alangaa federaalaa adde Adaanech Abeebees dabalatee akkanumallee qondaalonni poolisii federaalaa fi kan naannoo waliin ta'uun ibsa waloo kennaatiin turan. Dhimmichi kun silaa akka ajjeechaan waxabajjii sun qindeeffamee Finfinnee keessa eegalee Finfinnee keessatti dhumuuf jedhee muummichi ministeeras ibsanii turan sanitti eega dura itti yaadamee akka jiru tekni biyyattii odeessa kana qabaatee jedhe akkamitti guyyaa kanaan walirra bu'uu danda'e. Haalli kunoo shiran fakkaatu ija seeraatiin yoo ilaallamu himannaan Jawaar irratti haala kanaan Baqqalaa Garbaa fi waayillaan isaanii irratti baname kan akkamitti ilaalta? Kuni waan nama shakkisiisu miti. Shira himannaa sobaatu irratti banamaa jira. Ka'umsi maddi himannaa sanii immoo Jawaarii fi hooggantoonni siyaasaa Oromoo yakka dalaganii osoo hin taane mootummaan sababa ilaalcha siyaasaa isaaniitiif sababa isaan mootummaa kana qeeqaniif mormaniif qofa haaloo bahuudhaaf jecha shiraan sobaan yakkuuf yaalaa akka jiru argina. Fakkeenyaaf waan isaan jedhan keessaa ilaallu. Gaafa san Jawaar Mohaammed fa'aa akkuma nama kamiitittuu Haacaaluun Finfinneetti awwaalamuu qabaa, Amboon deemuu hin qabu jedhanii qeerroo fi uummata wajjin ta'anii akka gara Finfinneetti deebi'u godhanii turanii. Yeroo sanis odeeffannoon argame akka agarsiisutti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa
obbo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaan magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa itti bilbilanii reeffa fidaati koottaa nullee kanuma irratti mari'ataa jirra. Finfinneetti akka awwaalamu barbaanna jedhanii akka waamanii fi boodarra Jawaar Faati sababu kanaaf bakka isaan itti walga'iif ta'anii isaan eegan sanatti akka dhufanidha odeeffannoon argame. Sana booda eega isaan dhufanii booda durumayyuu shira kana xaxanii itti yaadanii fi jennee jirra. Ajjechaan Haacaaluu ajjechaa akkanumatti tasa ta'ee miti itti yaadamee karoorfameeti. Kaayyoon ajjechaa sanii wal qabatee ta'es tokko mootummaa qeeqan kana keessattuu kan dhageettii uummataa qaban dhabamsiisuuf yookaan hidhuudhaaf isaan haaloo ba'uudhaaf akka ta'e beekamaadha. Sanuma hojiirra oolchanii eegdonni Jawaar mootummatu ramadee poolisoota mootummaati. Mootummatu ramadeef malee nama ofii qaxaratee miti. Meeshaan Jawaar fa'aa meeshaa seeraan alaa hidhatanii eegdonni Jawaar meeshaa seeraan alaa kilaashii 8 reediyoo qunnamtii 5 fa'aa wanni jedhamu kun diraamaa hin fakkaannedha. Maaliif jalqabumayyuu akkuma duratti jedhetti mootummatu itti hidhee eegdonni Jawaar kunis namoota samii gadi bu'an yookaan ammoo ardii keessaa ol biqilanii miti. Tole Dr. Hussein kanumaan wal qabsiisuudhaan dabalataa himannaan abbaa alangaa federaalaa obbo Jawaar Mohammad irratti baneetiin jedhe waan baatii 9 dura ta'e ajjechaa yaalii humnoota mootummaatiin obbo Jawaar Mohammad irratti aggaamame wal qabate loltoonni mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti namoota nagaarra dhukaasuun lubbuun namoota 80 olii darbeetiin ture beekamaadha. Dhimma kanarratti habashoonni obbo Jawaar itti gaafatamuu qabaadhanii yeroo dheeraadhaaf lallabaatiin turan. Haaluma saniin abbaa alangaa federaalaa erga Jawaar fa'aa to'annoo jala oolfamaniin booda ibsa kennaniin dhimmi sunillee ajjechaan dhimma namoota sanillee kanaan wal qabsiisuudhaan himannaa Jawaar irratti qindeessaa akka jiranidha kan ibsan. Wanti waggaa tokko ga'e kun waanuma murni tokko gaafatee fi himannaa isaanii kanarratti dabaluun bu'uura seeraa qabaa ija seeraatiin akkamiin ilaalama akka Itoophiyaatti akka addunyaatti. Kunillee shira dabalataati. Egaa mootummaan namni akka dalagee yoo jiraate yeroo waggaa tokko keessatti dhiyeessuu inuma danda'anatti fakkaate yoo yakki dalagame jiraate garuu dhimmi suni yakkamoo yakka miti yoo yakki kan dalagamu taate eenyutu itti gaafatama kan jedhu haalaallu. Yaaliin ajjechaa Jawaar Mohammad irratti godhame sun ifaan ifatti bilbilanii halkan keessaa sa'aatii 6 erga darbe booda eegdonni isaa osoo isatti himin suuta jedhanii meeshaa isaanii qabatanii akka bayanidha kan itti himame. Kun ammoo waan iccitiin godhame miti. Sagaleen koomaandara ergaa kana dabarsee ajaja kana dabarsee waraabamee ummataaf ifa ta'ee jira. Yeroo san Jawaar Mohammad haala isaan ajajan saniin eegdonni dhiisanii osoo biraa bayanii Jawaar Mohammad yeroo sanatti ni wareegama ta'a. Yaalii amma Haacaaluu irratti ajjechaa Haacaaluu irratti raawwatame waan fakkaatu kana raawwachuudhaaf akka yaalamaa ture ifa gala jechuudha. Yoo yaaliin akkasiis irratti godhamu namni kamiyyuu seera addunyaatittis seera Itoophiyaatittis mirga necessity kan jedhamu jira. Baay'ee barbaachisaa waan ta'eef yeroo sanitti dhimmi sun uummataaf ifa ta'uu qaba. Na dhaqqaba na baraara jedhee osoo Jawaar ka iyyatu iyyuu ta'ee fudhatama qaba jechuudha. Karaa biraatiin ammoo Jawaar eegdota isaa sana fayyadamee humna isa ajjeesuuf dhufe tarkaanfii madaalawaa yoo fudhatee ofirraa ittise self defense kan jennuun kunis fudhatama qaba jechuudha. Namaa ka ajjeese osoo taate. Haa ta'u malee namni yaaliin ajjechaa osoo irratti geggeeffamu calliftee du'uu qabda seerri jedhu hin jiru. Jawaaris wanni godhe yaaliin ajjechaa haa ta'u waan isaatu hin beeku sababa hin beekneen yeroo kanatti eegdonni koo na dhiisanii akka bayan mootummaan ajajaati jira kana uummanni akka beeku jedheet qaamota dhimmi ilaallatuu fi kan dabarse Jawaar jechuudha yeroo sana. So kuni ija seeraatiin yakka osoo hin taane mirga jechuudha. Namni kamiyyuu rakkoon akkasii eminent ka ta'e rakkoon hamaan lubbuu isaa irratti qaama isaa irratti nageenya isaa irratti yoo dhufe qaama dhimmi ilaallatuuf haa ta'u tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuun mirga nama kamiitiyyuu jechuudha. Lammaffaa immoo namoota 86 yeroo sana ajjeefaman eenyutu ajjeese? Jawaar Mohammadtu waraana itti ramadee ajjeesise moo
mootummatu ajjeese moo namatu fi wal ajjeese ka jedhu laaluu dandeenya. Taateen sun erga taate booda ummanni dammaqee Jawaariif birmachuun dhugaadha. Ummanni taatee san balaaleffatee karaa nagayaatiin mormii isaa dhageessifatee manatti galaa osoo jiru qaamonni hidhatan kan eenyu akka hidhachiiseyyuu ifaan hin beekamne Oromiyaa keessatti namoota nagayaa qeerroo ummata keenya hedduu akka galaafatan beekamaadha jechuudha. Hayyaata kanuma wal qabatee taatee yeroo san uumame mootummaan naannoo Oromiyaa pirezidaantiin jechaadha obbo Shimallis Abdiisaas rakkoo uumamtee fi dogoggora jiru akka dhiifamatti gaafatee ture. Eegas dhimma kana qorataniitiin seeratti akka dhiyeessanii fi murtii isaa uummataaf akka beeksisanidha yeroo sanitti ibsamaa akka ture qondaalota mootummaa federaalaatiin. Keessaa Dr. Abiyyiin gara baha Oromiyaa hundatti deemanii hawaasa wajjii waan kanarratti mari'ataa akka turaniif illee dhiibbaa san keessa mootummaan waan kana qulqulleessuu akka danda'uu fi kanan goone jechuudha haga sadarkaa kakachuu hundaganii haalatti turetu jira. Wanni kun bakka riphee akkuma duratti jedhe gaafii murni habashoota gaafatan qofaaf jecha shira kanaan walitti qindeessanii waan raawwatanidha akkuma atuu kaastee jette. Haa ta'u muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad akka jedhanitti dhimmi hidhamuu obbo Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa fi namoota isaa wajjin turanii dhimma waxabajjiiwwan sadiini waan jedhu wayii kaasan. Waxabajjii sadiin kana fakkeenyaaf tokko ka gaafa hiriira deeggarsa muummicha ministeera Finfinneetti baamee kan lammataa qondaalota naannoo Amaaraa haalatti ajjeefamanii fi kan sadaffaa ka Finfinnee kana jedhan. Waxabajjii sadan kana maalirraa ka'uudhaan dubbata muummichi ministeeraa jidduu sanitti ajjeechaa Haacaaluuti wal qabate waxabajjii sadan jechuudha ibsi kenname kun maalirraa ka'uudhaan yoo akka jedhamu taate Finfinnee keessa eegallee Finfinnee keessatti xumurraa waan jedhamutu ture gama odeeffannootti ka biyyaalessaa nu dhaqqabedha. Mootummaan tokko eega odeeffannoo akkasii durseetiin ni qaba ta'e hanga sadarkaa san ga'u lubbuun namaa darbutti maaf eege. Eegasii hoo wanni kunoo dhuguma itti yaadameetiin waan dalagamaa jiru moo shira Haacaaluu ajjeesanii ittiin Jawaarii fi namoota isaa wajjin duran hooggantoota qabsoo Oromoo itti hidhuudhaan waan yaadamedha. Akka ani hubadhetti hundi isaaniitu shira. Waxabajjiiwwan sadiinitti maaltu hojjetame jennee of duuba deebinee gabaabinaan yoo laalle waxabajjii jalqabaa irratti muummichi ministeeraa haasawa osoo taasisu uummanni miliyoonota lakkaa'aman bayanii addabaabaayii masqalaatitti simatanii haasawa osoo godhan boombii wayii darbamte namoonni muraasni du'anii jiru. Garuu yeroo sanitti muummichi ministeeraa akkuma har'aa kana televizyiinii irratti baheet waraabeeyyii guyyaattu yakka kana raawwatee hin milkaa'anii Itoophiyaan hin diigamtu jedheet bira darbe. Wanti nama ajaa'ibu namoota yakka kana qindeessan kan faayinaansi godhan kan karaa adda addaatiin gargaaranii fi kan raawwatan hundaayyuu qorannee seeratti dhiyeessina jedhanii waadaa seenanii waadaa sunis achumaan bishaan nyaatee hafe. Waxabajjii bara darbee irratti ammoo naannoo Amaaraatti qondaaltota mootummaatu ajjeefame. Namoonni qondaaltota mootummaa ajjeesuun shakkaman yeroo sanitti shakkamanis ni ajjeefamanii. Yakki sunis sirnaan qoratamee namoonni yakka dalagan sun seeratti hin dhiyaanne keessattuu Itaamaayoor Shuumii waraana biyyoolessaa ka ture Saara Mokonnin guyyama sana ajjeefamuun isaanii yaadatama. Dhimmi isaatu lafaa osoo hin ka'in hanga ammaa turee jira. Haati manaa isaa OMN irratti dhiyaattee akka ibsitetti namni dhimma kana lafaa kaase iyyuu akka hin jirree fi guyyaa tokkos daddachatti waamamtee dhimma sana namni laalee poolisiin laalee yookaan abbaan alangaa laalee akka hin jirree dubbattee jirti. Kunis ka waxabajjii bara naallee sanumaan waan wal fakkaatudha. Waxabajjii eeganii akka dalagu. Waxabajjii maaliif akka filatamillee hin beeku garuu mootummaan ufuma karooroo fi waan yaadee hojirra oolchee waan dubbate natti fakkaata. Biyyi waxabajjii sadiin jennaan akkaataa itti wantoonni raawwatamanii fi taateewwan kun akkaataa wal duraa duubaan dhufanii fi akkaataan isaan itti raawwatan walumaa galatti wal fakkaata. Ibsi mootummaan kennus wal fakkaata jechuudha. Maaliif namni tokko yakka dalagee yoo shakkame dalage jedhame yoo shakkame mootummaan qoratee
yakkamtoota seeratti dhiyeessuuf dirqama qaba. Haa ta'u mee mootummaan Itoophiyaa yeroo kanatti silaa dhimmi bilbiltuun ajjeefamuu artistii Oromoo Haacaaluu Hundeessaati. Haa ta'u dhimma ajjeefamuu Haacaaluu Hundeessaa kana moggatti dhiisuu mootummaan xiyyeeffannoon isaa yeroo ammatti qondaaltota yookiin namoota siyaasaa qaroo uummataa ta'an kanneen Oromoo adamsanii mana hidhatti guuruu fi olola garaagaraa irra oofutu mul'ataatiin jira. Ajjeechaan isaa inumaayyuu dagatamee qaama yookiin namoota isa ajjeesan adamsanii seera dhiyeessanii gumaa Haacaaluu baasuu yookaan dhugaa Haacaaluu baasuu irratti mootummaa yeroo ammaa kana hojjetaatiin jiru. Irra caalatti uummata ajjeesuu, warra hiriira bahe doorsisuu, hidhuu fi dhabamsiisuu irratti hojjetaatiin jira. Dhimmi Haacaaluu kun shiraanis haa ta'u qaamni ajjeesee haa beekamuu dhabu. Mootummaan waa isaa kana laaffisee qondaalotuma siyaasaa Oromoo kanarratti xiyyeeffachuun kunoo maali? Egaa Haacaaluu mootummaan mataa isaatii itti yaadee haa ajjeesuu, namni biraa haa ajjeesuu kana silaa mootummaan qoratee yakkamtoota seeratti dhiyeessuudhaan gabaasa uummata dhiyeessuu qaba ture. Haacaaluun gaafa ajjeefame booda hunduu kabooyu argine muummichi ministeeraas Haacaaluu waggaa 10 oliif beekaa hiriyaa kiyyaa Haacaaluu dhabuun hedduu na gaddisiise jedhee dubbatee Shimallisii fi Takkalaa Uumaas televezyiinii irratti yoo bo'an argine. Haa ta'u malee boodarra wanti gochaan mul'ate waan isaan dubbatan saniin kan wal faallessudha. Namni waggaa 10 wal beeku akkamitti boo'akee irratti hin argamne namni waggaa 10 si beeku. Warri Ambootti dhalatee waliin guddanne jedhus yoo xiqqaate taaziyaa yookaan boo'a sana dhaqanii Haacaaluu kabajaadhaan geggeessuu maaltu isaan dhorke jettee yoo yaaddu walumaa galatti waan karoorfatamee itti fayyadamuudhaaf achi keessaa dhimmi itti baamuudhaaf deemametu jira. Haacaaluu sirna gaggeessaa kabajaa taasisuu fi nafee namoota biraa hidhuu ajjeesuu fi dararuutu itti fufe. Kuni waanuma ifatti baheedha waan iccitii qabu miti. Inni biraa immoo mootummaan Itoophiyaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dabalatee akkasumas haati halangee federaalaa Aadde Adaanech Abeebee olaantummaan seeraa ni kabajamaa namni kamiyyuu seeraa gadi malee seeraa olii miti jedhanii ni dhaadannoo garaagaraa dhageessaatii turanii. Dhuguma Itoophiyaatti olaantummaan seeraa ni kabajamaa? Egaa haga ammaa tarkaanfiiwwan mootummaan kun fudhatee yakkoota hojjetaman gurguddoo fakkeenyaaf yakka qondaaltota mootummaa irratti raawwatan. Itaamaayoor Shuumii waraanaa Saaraa Mokonnin ajjeefamee namni isaa ajjeese seeratti hin dhiyaanne. Eenyutu seeratti dhiyaata? Olaantummaan seeraa silaa kabajame ka jennu silaa yakki kun ifaan ifatti daddacha uummanni illee daawwachuu danda'uun ifaaf bilisaan qoratamee namoonni yakka kana raawwatan murtii argatu ture. Olaantummaa seeraa yoo jennu baay'ee mootummaan namoota fedhe akka fedhetti ajjeesaa yookaan ammoo seera jiddugaleessa godhatee ulee godhatee uummata tumaa yookaan adaba jechuu miti. Amma heera Itoophiyaa keewwata 9 keewwata xiqqaa tokko yoo laalte heerri biyyattii sanii heerota biyya san keessa jiran hundaayyuu olii akkasumas ammoo gochi qondaaltota mootummaa fi duudhaan kamiyyuu heera kanaan kan wal faallessu yoo ta'e kufaa ta'a jedhee ifaan ifatti tumee jira. Abbaa alangaa federaalaas ta'ee kan naannoo yakki tokko seeraan qoratamee namni yakka san dalage maqaa dhayamee jechuudha. Ragaan sanadaa yookaan ammoo ragaa adda addaatu jira. Ragaan sun itti qindeeffamee itti raksiifamee mana murtiiti jechuudha. Nama tokko yakka dalage moo hin dalagne jedhee kan itti murteessu yookaan ammoo bilisa baasu. Haala amma deemaa jiruun garuu akkuma gaafa dura televezyiinii irratti bahee muummichi ministeeraa waraabeeyyii guyyaati jedhe waraabeeyyiin guyyaa sun eenyu akka ta'e ibsine. Amma ammoo miidiyaa irratti bayanii wayyaanee fi abaa'oo shaneetu kana raawwate jedhaa jiru. Olaantummaan seeraa yoo isaaniif galee jira taate olaantummaan seeraa kana jechuu miti. Nama ilaalcha siyaasaatiif waan mootummaa mormaniif qofa hidhuu dararuu fi ajjeesuun olaantummaa seeraa kabachiisuu osoo hin taane olaantummaa seeraa balleessuudha. Olaantummaan seeraa Itoophiyaa keessatti kabajamaa hin jiru. Olaantummaa seeraa jiddu galeessa godhatee mootummaan hojjetaa jiru hin jiru. Akka ilaalcha kiyyaatitti mootummaa kufetu jira Itoophiyaa keessa.
a failed state kan jedhamu santu. Ayyaa ta'u irra deddeebiidhaan tikni mootummaa biyyattii mana jireenyaa obbo Jawaar Mohammadis yeroo baay'ee irra deddeebanii sakataa akka duraan odeeffannoo qabna. Inni biraa ammoo guyyoota muraasaan dura gareen abukaatoo tokko kan nama ja'a of keessaa qabu hidhamtoota yookiin hooggantoota Oromoo kanneen mana hidhaa jiran kana dubbisuudhaaf beellamni qabamee fi wayitii isaan dhaqanitti ammoo ajajni mana hidhaa maakalaawii sanirraa itti kenname dubbisuu akka hin dandeenye olirraa ittifamne ka jedhu warri ogeeyyiin seeraa kunniin dhaqanii Jawaar faallee qunnamuu hin dandeenye. Namni tokko akkuma jalqaba ati kaastee jette mirga abukaatoo isaa argatee wajjin haasa'u wajjin dubbachuu wajjin marachuu ni qaba akka seera Itoophiyaatti illee jettee turte. Namni tokko fakkeenyaaf shiraan haa ta'u yakka wayii dalagee mana hidhaa seenee jira. Abukaatoo dhoggamuun kunoo maali? Akkamitti ilaalama? Fakkeenyaaf namni kun shira siyaasaatiin illee haa hidhamu. Maaliif ittifamanii wanti kunoo hangam olaantummaa seeraa jedhamu isa eegsisuu danda'a abukaatoo irraa ittisuun kun? Kunillee wanti agarsiisu mootummaan namoota kana kan hidhee adabaa jiru sababa ilaalcha siyaasaa isaaniitiif malee sababa isaan yakka dalaganiif akka hin taanedha. Yakka dalagee osoo shakkame namni tokko wanni akka abukaatoodhaan waliin argine gootuuf hin jiru jechuudha. Olaantummaan seeraa isaan faarsan sun soba ta'uu asirraa hubanna. Namni yakka dalaguudhaan shakkamee to'atame kamiyyuu hin dubbadhu jechuu mirga qaba. Mirga callisuu qabda jedhee gorsuu ka qabu abukaatoodha sila. Abukaatoo guyyama jalqabaatti to'atamerraa hanga abukaatoon kiyya naa dhufutti hin dubbadhu jechuu mirga qaba. Namni inumaa bira darbee seerri maal jedha? Yoo sababa maallaqaatiin hiyyummaatiin namni tokko abukaatoo qaxarachuu yookaan bitachuu hin dandeenye mootummaan qaxaruu fi akka qabu abukaatoo dhaabuu fi akka qabu ifaan ifatti heera mootummaa irra taa'ee jira. Kun ammoo dunuunfataniituma waanuma xiqqoollee hin fakkaanne hojjetaa jiru mirga namoomaa sarbuudha kun. Addunyaan guutuun isaan taazabaa akka jirtu waan hubatan natti hin fakkaatu. Nama hidhanii kaanii abukaatoodhaan waliin argitu jechuun yakka guddaadha. Oromiyaa keessatti nus namoota hedduu bilbilaan qunnamuu yaallee turre neetworkiin gam tokko badullee hanga ta'e bilbilli ni hojjeta. Akka odeeffannetti Oromiyaa bakkoota hedduutti hidhaan jumlaan itti fufaatiin jira. Keessattuu halkan mana namaa humnaan cabsee waraanni maqaa bifti isaan beekamne wanti isaan haasan hin beeknetu nu miidhaa jira hidhatti nu guuraa jiranii. Ajaja mana murtii malee manni namaa cabsamee humnaan seenamaa jira hidhaan eessa nama akka geessan hin beekamu jechuudha. Uummanni rakkoo keessa jirtu yeroo hedduu nutti himaatiin ture. Olaantummaan seeraa Itoophiyaa keessa ni jira jedhanii qondaalonni biltsiginnaa ni haasa'anii garuu haala amma qabatama argaa jirruun olaantummaan sunillee hin mul'atu. Oromiyaa keessatti fincilli mormiin uummataa akkuma itti fufeetti jira humna waraanaatti ukkaamsamuu reebamuu ajjeefamuun illee yoo itti fufee jedhe. Biyya alaa kanattis uummanni Oromoo guutuu addunyaa irra jiran qabsoo finiinsanii itti fufaatiin jiranii. Mee jiddumaan ammoo uummanni Oromoo qeerroon Oromoo muuxannoo Oromoo Pirootestii asiin dura qabdanirraa atis hordofaa turteerta waan ta'eef mee uummata biyyaati maal dhaamta akkanumallee uummata Oromoo guutuu addunyaarra hiriira ba'anii sagalee isaanii dhageessisaa jiran yoo maal dhaamta gabaabsiituma? Duraan dursee mootummaan seeraan ala nama hidhuun akkuma duratti jedhee seera cabsuudha olaantummaa seeraa balleessuudha waan ta'eef fudhatama hin qabu. Namni tokko yakka dalagee jedhamee yoo shakkame mootummaan yakka dalagde jedhee osoo ragaa irratti qindeessee mana murtiitti dhiyeessee hin adabsiisin irratti murteessin yakka dalagde jedhee nama tokko irratti murteessuu hin danda'u. Akkuma duratti jedhee namni kamiyyuu shakkamaadha malee yakkamaa ta'uu hin danda'u akka irratti murtaa'utti. Yoo nama qabanis mana murtii irraa waraqaa kanaaf isaan eeyyama argachuu qabu jechuudha. Eeyyama mana murtii malee nama hidhanii sana booda ammoo nama dararuun fudhatama hin qabu. Oromiyaa keessatti mootummaan federaalaa seenee nama qabuus hin danda'u akka seeraatitti. Tasgabbii fi nageenya Oromiyaa kan kabachiisuu qabu mootummaa naannoo Oromiyaati. Wanni dhagaa jiru garuu namoota afaan Oromoo hin beekne ka maalummaan isaanii hin beekamnetu mootummaa federaalaatiin biyya keessa
gadhiifamee nama dararaa jira. Kunis fudhatama hin qabu. Federaalizimii dhugaa ijaaruuf deemna jedhanii garuu federaalizimii gochaan diiganii caccabsanii jiru. Kunis waan fudhatama hin qabnedha. Waan Oromoon gaafataa turee fi gaafachaa jiru keessaa sirni federaalizimii sabdaneessaa jiru kun osoo hin tuqamin hojiirra akka oolfamudha. Kanas mootummaan caccabsaa jira. Karaa biraatiin ammoo hidhaa ajjeechaa fi sodaachisuun uummata Oromoo qabsoorraa duubatti akka hin deebifne uummanni Oromoo wayyaanee duras warra ture Mangistuu Hayilamaariyaam kuffisuu keessatti qooda guddaa qaba. Wayyaanee ammoo kan baankii fi taankii hanga funyaanitti hidhatee kuffisuudhaan isaan iyyuu kan aangootti isaan baasee uummata Oromooti. Uummanni Oromoo waan mootummaan godhu kana laalanii abdii waan kutatanii miti, waan gabrummaa ofitti dhiisanii miti. Uummanni Oromoo yoo hiite hunda isaa hiitee fixa malee, yoo ajjeefte Oromoo miliyoona 50 ajjeeftee balleessita malee namni fedhii isaatiin alatti, fedhii ofiitiin alatti osoo mirgi isaa hin kabajamin si jalatti bulu hin jiru waan ta'eef kuni hubatamuu qaba. Uummanni keenya immoo akkuma asiin dura qabsaa'aa turetti tarsiimoo qabsoo karaa walootiinis haa ta'u karaa adda addaatiin baafatee hojiirra oolchuudhaan mootummaa kana ofirraa darbuu ni danda'a. Kana gochuufis hojjechaa jira. Sana cimsee itti fufuu qaba. Isa keessaa amma lagannaan gabaa labsamee jira. Kanarratti ani wanni jechuu barbaadu uummanni keenya biyya sana qotee horsiisee kan nyaachisu uummata Oromootii fi biyyee Oromiyaati. Garuu kan garbuu xaafii qamadii dhadhaa damma Oromiyaa nyaate hundiyyuu deebi'ee Oromoo nyaataa jira waan ta'eef yeroo kana keessatti waan salphaan uummanni Oromoo godhuu danda'u waan ofii oomishe waan ofii qabu kana gabatti dhiyeessuu dhiisudha. Uummanni keenya akkuma asiin dura godhaa turetti garbuu gubatee rajaa dhuggee yeroo tana dabarsuu ni danda'a. Qamadii fi xaafii duraa isatu oomisha waan ta'eef gabatti wanni isa dhiyeessisuudhaaf isa dirqisiisuu hin jiru. Sooqiddaa fi sukkaara yoo ta'e homaa wanni irraa hafu hin jiru waan ta'eef uummanni keenya waan oomishu manatti hambisuudhaan mootummaan kun yakka ama Oromoo irratti raawwataa jiru kana akka dhaabsisu gochuu qaba. Kan biyya keessaa jabaatee yoo mootummaa kana humnaan dhaabuun hin danda'amne karaa dandeenyu isa duubatti dhaabsisuudhaaf hojjechuu qabna. Lagannaan gabaa kun sirriitti hojiirra ooluu qaba jedhee yaada. Egaa akkuma arginutti biyya keessatti hooggantoota siyaasaa keenya aktiivistoota bebbeekamoo akka Jawaar Mohaammed Hamzaa Booranaa fa'aa hidhanii sagalee uummata biyya keessaa ukkaamsanii jiru. Kan isaan hawwan uummata ukkaamsuudha, sagaleen isaanii akka hin dhagaamne gochuudha. Uummanni biyya alaa ammoo kana fashaleessuu qaba. Sagaleen uummata biyya alaa jiraatu kan duraa caalaa harka 10 dabaluu qaba jedhee yaada. Maaliif namoonni akka Jawaar, namoonni akka Hamzaa Booranaa, namoonni akka Baqqalee Garbaa fi Beetii faallee osoo nambisin namoota baay'ee hidhaa jiru waan ta'eef halkanii guyyaa hojjechuudhaan sagalee uummataa baasuudhaan addunyaan yakka mootummaan Abiyyi Oromoo irratti raawwataa jiru kana akka dhageettu akka hubattu gochuudhaaf daasporaan halkanii guyyaa hojjechuu qaba. Wanni haga ammaatti hojjetamaa jiru hedduu kan nama boonsudha. Kun ammoo cimee itti fufuu qaba. Uummanni keenya hojii dhiisee hirriba dhiisee qabsaa'aa jira. Dhugumatti kun waan nama gammachiisudha, waan nama boonsudha. Mootummaa sana ammayyuu hamma ta'e rifachiifnee jirra. Mootummaa sodaattuudha, mootummaa dabeessaa. Mootummaan yaada sodaata. Mootummaan yaadaan falmee dirree dimokiraasii irratti mo'achuu hin dandeenye humnaanis mo'achuu hin danda'u. Mootummaa jechuun uummataa bakka uummanni mormetti, bakka uummanni waliin hin dhaabatinitti ni kufa waan ta'eef uummanni keenya gama tokkoon sagalee dhageessisuudhaan yakka kana saaxilu. Gama biraatiin ammoo waanuma harkaa qabu lagannaa gabaa kana keessatti illee hirmaachuu qaba. Fakkeenyaaf maatiidhaaf maallaqa biyyatti kan ergu yoo ta'e daasporaan baankiidhaan karaa seeraatiin erguu hin qabu jechuudha. Maaliif maallaqa daaspora irraa argatu san reemitansiidhaan qawwee bitee uummata keenya ajjeesisa waan ta'eef saantima tokkos yoo taate uummanni keenya mootummaa kanaaf kennuu hin qabu. Waan mootummaa san fayyaduu danda'u
daandii qilleensa Itoophiyaas ta'e waan mootummaa fayyaduu danda'u walumaa galatti lagachuu qaba jedhee yaada. Tole Dr. Hussein Turaa Finlandirraa haala yeroo irratti keessattuu dhimmoota seeraan wal qabatan ilaalchisuudhaan ibsa nuu kennaa turteef ulfaadhu yeroo biraatiin ammoo mata duree biraatii walitti deebinaa abdii jedhuun qaba. Egaa kabajamtoota daawwattoota Gadaa News Network Yawa irraanfachuuf yaaluni Yawa irraanfachuuf yaaluni Yawa irraanfachuuf yaaluni Yawa irraanfachuuf yaaluni Baay'inni rakkoodha furmaata mataansaa harreen baadiyyaa taate harree diida qambar sadii cabseet qotiyyoon gafarsa hammeennulee mataas injiraan ajjeesa hammeennulee mataas injiraan ajjeesa jirra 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 kumar allee jirra kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabse mul'ata deeminaan jedha dukkana tibse mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi shiranii garaaf qalbii kiyya hatanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita si fudheen meettaa koolixa si fudheen horroo koolixa si fudheen walii soolixa si fudheen gimmir koolixa si fudheen roobee koolixa si fudheen deeman koolixa si fudheen sulul kaalixa shiranii isaa doorsisanii akka sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita si fudheen dodolaa lixa si fudheen beekii koolixa si fudheen jadduu koolixa si fudheen maqii koolixa si fudheen gaaleessa lixa cuqqaalaa koolixa si fudheen gindoo koolixa dambi dolloo koon si lixa si fudheen amboo koolixa si fudheen cillee moolixa si fudheen finfinnee lixa si fudheen shaggar koolixa si fudheen oromiyaa lixa gabbaa kootiin si lixa si fudheen oromiyaa lixa